Ergaan si argadhee boqonnaa argadhe. Ogeessa faana jiruu dhahu taliila koos na miidhagsa. Si keessa nan gammachuu argaa qarruu xuruura bishaan qarsaa. Ani maqaan koo Sumeen ja'ama. Xalayaa kana kan hin barreesseef jaalallee koo dhugaa abbaa mana koo kabajamaa fi yeroon xalayaa kana siif barreessu onnee koo keessa gammachuun guutameen sii barreesse. Ati nama jireenya koo keessa seenee waan hedduu jijjiiredha. Ati jaalala dhugaadha maal akka ta'e natti argisiifte. Ati anaaf abbaa manaa qofa osoo hin taane fira, hiriyaa fi obbolaa koo onnee fi humna koo taate. Yeroon si waliin dabarsu hundaa sammuun koo tasgabbaa'aadha. Yeroo rakkinni na mudate sagalee kee dhaga'uu qabtiin furmaata naaf ta'a. Ati si argachuun anaaf badhaasa badhaasaa olii kennaa Rabbi biraati. Jaalalti ati anaaf qabdu dhugaadha. Gochaa fi jecha kee irraa natti mul'ata. Ati nama jireenya koo keessatti abjuu koo dhugoomsedha. Tanaaf siin boona, siin galateeffadha. Har'a yeroo kanaan si waliin ta'uun koo, si waliin jiraachuun koo, si jaalachuun koo hunda caalaa abdii fi gammachuu guddaa natti dhaga'ama. Akkuma gammachuu fi waa'ee boruu waliin ijaaruu yaadnu baay'ee na gammachiisa. Abbaa mana koo jaalala kee, obsa kee, tumsa kee fi waa hundumarratti sin galateeffadha. Jireenya koo keessatti si argachuun anaaf boqonnaadha. Xalayaa kana kan barreeffamteef abbaa mana koo Callaa Abdii Hassanii. Ibsuu ija koofilleen argaa kee dhabuuf fedhu hafuura lubbuu kiyyaa jechan dame maal jedhu himuun dadhabe waan kee kamiina si fakkeessa danuun tolche si guute maraa qabda wal keessa olii buliin koo si hin dhageessi garaa si nana bareeda si tuuna faaya maraa si nana bareeda ani si nana bareeda si nana. Warri xalayaa jaalalaa, walaloo jaalalaa, asoosama seenaa jireenyaan qabaa karaa kamiinin si argachuu danda'a jettan hundaaf karaan ittiin argachuu dandeessan karaa yuutuuba chaanala Burqaa Shangiisuuf dhufuudhaan sabaskiraayib gisa isin gootan lakkoomsi waasaappii liinkiin waasaappii ol isiniif baati achiin karaa waasaappiitiin na argachuu dandeessuun isiniin ja'a. Galatoomaa, hojiin keenya yoo isinitti tole share like gootanii waliif qooduu hin dagatinaa. Jaalala yaa jaalala yaa jaalala yaa rokkeetti onnee seentuu halaala sheekan jettuu manguddoof dargaggeessa meessumaan miliqxee seenta keessa.